guyyaa wiixataa tokko leenci gadi ba'ee deebi'uu dadhabe. Halkan gaafa sana Oromoon koo hundi dhiiga ba'uu jalqabe. Bara dhufaa darbaa hundumaa miidhamne. Halkan gaafa sana garuu handhuura ciniinamne. Geeraree kan hin quufne kan sagaleen qacceedha. Leenci addunyaan iyyuu beeku maqaan isaa haceedha. Alagaan harka gabaabduu dukkanaan da'attee. Aaloon afaaniin ittime rasaasaan ba'atte. Hacee Oromoon koo abdatu tasa lafaan ga'attee. Aarii garaadhaan hin baane garaanu ka'atte. Leenca kana ajjeesu goondaa miti jarana. Mammaaksa abbootii keenya ijaan argine barana. Goondaan leenca kana ajjeesu yeroon nuuf dagatu. Waa'ee hacee beekti silaa dhiirrin baqatu. Garaan nu madaa'e onneen nu tuqame. Jabaan ol kaawwanne galgalaan butame. Duutoof hin tuffattu hacee koos ni nyaatte. Garaan lafa kanaas dhuguma isa baattee. Alagaan yartuudha qe'ee warra guddaatti harka ishee hiixattee. Kan hin ulfaa'in da'uuf abjuudhaan miixattee. Sodaataa karoorfattee tasa milkeeffatte. Keenyaan nu ajjeefte nurraa liqeeffatte. Manumallee hin qabdu nurraa kireeffatte. Maal maadhiiftiree silaan mi'eeffatte. Oromoon koo boo'ee hundumtuu ni iyya. Qeerroon gadi yaa'ee magaalaaf baadiyyaa. Haceen qaroo keenya bakka bu'aa sabaa. Erga hacee ajjeeftanii anis hofin dhabaa. Hacee gaafa aduwaa hacee gaafa barkumee jedhee utuu iyyuu fi nama meeqa dhume. Tasan ta'uuf malee Oromoo hundi du'ee hundeeffatu hacaalu. Hin du'een seenaa haceen kodhasheera qeerroo isa caalu. Oromoon kee har'a iyyuu hoo'isee dubbata waa'ee kee kaleessaa. Suuraaf viidiyoo kee sooshaal miidiyaa irratti wal hirkaa fuudheetu garaa wal moogeessa. Dhiqattee osoo nyaatin duutee garaa nu madeesse. Gumaa kennu hirkattafee sodaattuu nu fakkeesse. Dhalchitee otoo hin baatin haftee aarii garaa nu keesse. Qeerroo atirraa duute aariin nu bobeesse. Saba kee caalchifte ilmoof maatii keerraa. Saba keef hojjette manaaf maasii keerraa. Gabaabticha onneen akka soonsaa. Du'i kee nu aarsus du'aan kee nu boonsa. Kaani jiraasaatti qaanomnee siin du'aa kee faarsina. Nuyis si fakkaannee alagaa aarsina. Maal boonyas kanarraa nugaa hin boonyu. Sichi malee kaanee kan hojii kee hin boonnu. Gootarraa dhalattee goota taatee darbite. Utuu hundumtu arge hacee waan ati argite. Mana hidhaa karchalleetu dubbata seenaa kee. Laphee isaarratti siif dhaabe sabni kee siidaa kee. Gootni Oromoo hunduu tokko ciiseen duune. Hundayyoof keessaa qabna tokko lafan buune. Baga ciisteen du'in hacee goonni ciiseen du'u. Du'aa gootaa malee jiraan gantuu saba bakka hin bu'u. Goota kamtu ciisee du'e daadhii moo eebbisaa. Gumaa keessan immoo qeerrootu deebisa. Gootni hin dulloomu umuriin gabaabaa seenaan isaa dheeraadha. Akki du'a gootaa yeroo hundumaayyuu saba isaaf eelaadha. Onnee haceen qaree silaa eenyu doomsa. Bagatuu nu hafte galaanaa gaaromsa. Erga hacaaluuti lubbuun nan marartu. Gaafa xiiqii lubbuun hadabartu. Jedha kaa galaanaan utuu jarra gartuu. Goota faarsaa utuu goota faarsituu taate goota caalu. Madaan eebbisaanuun qoorre tisi dabalan hacaalu. Hojii kee kaleessaan har'a ol jennee deemna. Nuyi qomoo haceeti jennee sittoof waamna. Du'aa keetiin boona har'allee sabni kee si faarsa. Waan goonu wallaalle malee du'i kee nu aarsa. Utuu kaanee goone waan garaan keenya yaade. Lafa galagalchina aarii garaa nu waade. Gara kuteessa koo waa'ee gootummaa sirriitti hubatte. Dhiira akka keetiitu gaariidha kan garaa kutatte. Saba keef qaalii taate akkuma dubbatte. Falmataa mirga namaa ija Oromiyaa arraba Oromooti haceen koo. Yeroon du'a isaa yaadadhu naguba foonni koo naquuqa lafeen koo. Iskoortaan maa dhibee lubbuun laman taatu. Saba keessin jedha hacee anaa nyaatu. Si yaadachaa jiraanna isin ta'uuf dhamaana. Tasa hin dagannu nuttaa ta'u imaanaa. Goota mararaadha sabboonaa biyyaati. Waan hundumaan guute haceen kan ijaati. Yoo dhaabbii moodeliidha uffata bareecha. Yoo safuu ilma abbaa gadaati hin hafu irreecha. Yoo haasaa beekaadha kan inni dubbate atirra deebitee dandeesseen dubbattu. Jecha inni fayyadamu yoo teesseetti yaadde malee takkaan hin hubattu. Yoo onnee hunda beeka leenca tuffachiisa. Gaafa innaasoo viidiyoodhaan ilaaluun iyyuu nama rifachiisa. Yoo sagalee kiiloleedha ragaa isaaf ba'a kan gurra hin qabne iyyuu. Kan garaa tokkichaa galaanaa moo qabna yoo hacee dhabne iyyuu. Yoo waltajjii yaabbatu maayikii qabatee suufii isaa uffatee. Qabaan hin danda'u yeroo inni geeraru aarii isaa quuffatee.
gaafa galma barkumee sana meeqa toftuffate gaafa sana alagaan hacee ajjeesuuf shugguxii taraa rasaasa afaan buufata haceen koo waggaa har'aa duraa kan gadheen baatteen beenne istaarii fuunfata kaani utuu lubbuun jiru kiliippii tokkoyyuu hojjechuu dadhabe haceen du'aa isaatu albamii isaa haaraa gadhiisuu jalqabe dhugaa du'a keetii rabbi guddaa gaafanna gumaa kee hacee koo qeerroon ni baafanna akka ilma dhabaatti yoomuu si jaallanna qeerroon akka keetii boruun ni baay'anna gadheen nu keessan jiru hundumtuu haceedha nu jaallannee miti dirqama qacceedha saba keessin jedha onneerra hiyyee wacee aarsaa kee hundumaaf galatoomi hacee qaalii oromoo kan dhalates nu keessaati dhiirri du'aansaa jiraatu hacaaluu hundeessaati. Hararani,